ቆሻሻ ሴትና ሰነፍ በቅሎ ያለው፣ መንገድ አያፈጥን እቤትም ሳቅ የለው፣ ተቃጥሎ ተቃጥሎ መጨረሻው ሞት ነው ይላል። አንዳንድ አባባሎች አሉ። በሚስትና በርስት መሞት ሸሂድ ነው ይላሉ። ግን ለየትኛዋ ሚስት ነው ሸሂድ የሚኮነው ብለን ማሰብ አለብን። በሚስትህ ለመጣና በርስትህ ለመጣ ሙት ወይንም ግደል ይልሃል። አው መግደልም መሞትም ሸሂድ ነው በሚስትህና በርስትህ። ግን ለየትኛይቱ ሚስት ነው? ሚስትህን በጉልበት ሊቀማ የመጣ አካል ጋር መታገል መሞትም መግደልም ሸሂድ ነው። ሚስትህን በጉልበት ሊደፍር የመጣ ወንበዴ ጋር መግደልም መሞትም ሸሂድ ነው። ርስትህን በጉልበት ሊቀማ የመጣ ወንበዴ ጋር መሞትም መግደልም ሸሂድ ነው። ነገር ግን ያንተን እግር አድብታ ወንድ እያመጣች እግሯን ከፍታ ለምትሰጥ ሴት፣ በአንተ ላይ ሌላ ወንድ ደርባ ለምትሄድ ሴት ዋጋዋ ለእሷ ብለህ መጋደል ሳይሆን እግሯን እንደዛ አስረህ በሶስት በጋ ለማጭድ እምሷን ማቃጠል፣ ሁለተኛ 30 ጥርሷን ማርገፍ፣ ሶስተኛ እንዳይኗን አጥፍተህ አካለ ጎዶር አድርገህ ከህይወትህ ማውጣት ነው። ሌላ ነገር አያስፈልግም። ከማንም ጋር መጣት አያስፈልግም። ለነዚህ ወደ ዋናው ርዕስ ስገባ እኒህ በፎቶ የምታዩቸው ሁለት ጓደኛሞች መሐመድ ሰይድ እና መሐመድ አህመድ ይባላሉ። ገዳይ መሐመድ ሰይድ፣ ሟች መሐመድ አህመድ። የመሐመድ አህመድ ሚስት አልፊያ ሰይድ የምትባለው ሁለት ጓደኛሞችን መሐመድ አህመድን በባልነት መሐመድ ሰይድን በውሽማነት ስታገለግል የቆየች ቆሻሻ ናት። እንግዲህ ከመሐመድ አህመድ ጋር ለ6 ዓመት በትዳር ቆይተዋል። ሲጣሉም ሲታረቁም ተይዞም አገር ሲገባ ሲመጣም እንግዲህ ይህን ሁሉ እሷ ይሄ ቤት ተኝቶ የሴት ብር የሚበላው መሐመድ ሰይድ ጋራ የፈለገችውን ስታረቅ ቆይታለች። ይሄ ከርታታውና ምስኪኑ መሐመድ አህመድ መጥቶ በትዳሩ ደስታ ያጣው ጓደኛውን በመጠርጠር ጓደኛው ጋር አንድ ቤት ስለነበሩ ከጓደኛው ቤት ወጥቶ ሌላ ቤት ይቀይራል። የለመደ የቦታ መራቅ ስለማያግዳት ባሏ ገጠር ስራ ሲወጣ ይሄንኑ ባሏ ያጠረጠረውን ጓደኛውን አውርዷታል የሚል ለመሐመድ አህመድ መረጃ ይደርሰዋል። ከርታታው ባሏ በበረሃ ክንዱ የዛለው በፀሐይና በሙቀት እየተፈራረቀበት በጊንጥና በባብ እየተነደፈ ሕይወቱን ለማስተካከል ደፋ ቀና የሚለው መሐመድ አህመድ ሚስቱን ጓደኛ እቤቱ አውርዷታል የሚል መረጃ ሲሰማ ከገጠር ተንከልክሎ ሙቀት ባዛለው ክንዱ በዛ በድካም ስሜት መጥቶ እቤቱ እንደገባ በዚህ ባረመኔውና ሚስቱን በቀማው መሐመድ ሰይድ በሚባለው በጩቤ ተወግቶ ሞተ። አሁን እነዚህ ሁለት ሴትና ወንዶች ይህንን ገለው አብረው ተሰውረው መካ ውስጥ እየኖሩ እንደሆነ እነዚህን ልጆች በሕግ ቁጥጥር ስር እንዲውሉ እንጠይቃለን። እንግዲህ ሴቶች ልብ ማድረግ Otuma wajjin taphachaa jiru. Brother, brother naan jedha. Akka agartee rakkata taa'ee amma akkasii rakkata irra fakkaata agartee asii saluumee dura kanaa duubatti na soqa gara inni deemuuf hin beeku ani kaartaa Ameerikaa nu fakkaata duubatti siqee akkatti taa'ee jennaan namichi, "Brother, brother, tap tap copy link" naan jedha. "Brother, follow me." Maarra ijoolleen jala jirtu "Brother" jedhanii ani gaa hin jiru kuni. Amma hin gadda namicha kiyyaani mee kan asii kana jibbaatatti godhee kan adda kana yeroo xinnoo asirra rifeensa wayyaa asirra gadi naa fidi gooftaa koo hin deemu. Hin barbaaddaa jeeffachitti agarsiisa. Ofii isaatiif fayyadama namichi kee mataan muluudha. Qoo isifan fidanaan jee haqee anaafis bitee fidee keessa jirti. Kana kun olaan itti dibadhu naan jee akkasanii biqilchi. Waan footoo rifeensa akkanaa tana argee lubbuma afaan itti rarra'a. Lubbuma waanuma boronaa dabartuu itti fakkaata. Fidee tan itti diba kana keessa gizee shintibeetii qulqulleessuu dhufe. Wanna namittiin tun mataa isiitti gootu kana madadee itti malata kan birriitti yaabbitu irratti beera nana ta'a sibe nana ta'a. Amma kana footoo kana laalee kun kana footoo laalee kan namittii kana tabar kan namittii mana qulqulleessu nana tabar. Hatee kan itti dibaa achuma jireenya. Ani kanatu sin garramu kan birriitti yaabbitu irratti nana ta'a. Hatee ittuma diba, ittuma diba, ittuma diba, ittuma diba, ittuma diba, Haddee ittuma diba. beekta, haddee beekta, haddee beekta. Haadha si'a lamaan haadha, si'a lamaan haadha habiibti. Amma eeggadda abbaa warra kiyaatiin harki na gubatee, harki na dhukkubee, beekeen dhawwanii rifeensa kana namuu isatti sagalee qabeef himuudha. Beekeen dhawaa harki na gubatee nama muraa. Jennaan mannaan jabeetta lubbu. Gaafa nan du'e si wayu maammadoon Itoophiyaa kuffaara dhabe, dhugaa rabbi. Gaafa nan du'e haadhi amma haadhiniiti naan jee. Dafiitu hin jeen, dhugaa rabbii nan haada. Na hiikte, daftee duute. Dafeetillee du'inillee du'e hiike. Dafii du'i gaana. Thank you. Dafiitii du'i bakka nan haada hin jeen naa gamnaa. Wayii yaatiigi, wallahi laazim ijoollee bashannansiiftee rabbal kaabaati. Mee achi kana dhuftee. Aran garagalanii deemii oo maal goota, na salphisuuf taata. Mee akkas garagale, akkas garagale, akkas. Na dhiisme ani wasiin jee. Akkas jaasi, akkas jaatti, akkas jaasi, akkana akkana. Akkana jaame, eeyyan yoo bakka lamatti dha'ee akkana ta'a, bakka. Akkana taati kun jettan jee. Inni ammaa tokko hubattanii, tokko asiin akkana jee jira, tokko asiin akkana jee jira. Ol kaatti sanuu walitti illee dunaa deemte. Uduummoo sanuu mee bareechee malkii osoo qabaatte xiqqishaattee achitti kan hombaa bar gurraacha bar'aayi, kan hombaa gurraacha malkiin qabu, malkiin isaa biyyee fakkaata, biyyee duqeetaa mi amma mormaa wajjin ofirraa murmuru na godhaa duqeetaa. Godhe dhugaa rabbi. Amma waan hadiiqaa deeme, tiijii baalaa tsagur, waan suuqii deeme haadha shurrubbaa gabaabdu, waan supermarketii deeme haadha shurrubbaa gabaabdu, cinqillaatiin keena kan adda, dhugaa rabbi. Kan natti bilbiltuun immoo maal narraa gooti? Yaa gooftaa koo, ganamaan barii barraaqati si haala kafu maalidha? Akkana keessaa. Amma immoo maal naan jedhani, tokko qaalluu wayii bira saqe bar. Qaalluu wayiitiin maali, rifeensi na didha, Itoophiyaatti qaalluu wayii gaafannaani, dubartii gaafa ati dhalattu sanii, gaafa dhalattu san dubartiin garaa jabaattu wayii lafaa si fuute naan jedhe. Lafti isiin haqittu dubartii lafaa na fuute san ilmoo maseena. Gurisi argee rakkala, dhugaa rabbi. Namitti isan nan dhabe, dhugaa rabbi. Dhugaa rabbii haati kun. Wayyaa maashaa. Watii girdiin wallahi laazim sanuu dubbii ishii dhuguma fakkaatti malee ajamaa laala. Nan gaafadhee, dhugaa rabbi, namitti isa argee nan qala, namitti gaafa dhala lafaa na fuute sana argee lafa liccisiisa, dhugaa lafti siinaa jettu. Maa namittiin immoo bonni dhaye goggogduu mataa qaafiraa isaa lafaa na fuute, lafatti illee tun hafe wajjumatti. Maa lafaa na fuute, mee lafeen isin haa cittu, lafti isin haa cittu, na qorubaa na goote, na hambifte, kunoo eeggisatti goggogsiteeti rifeensa goggogaa natti dhoomte. Namittiin mataan isii gabaabaa yaan waarannaa kana keessa garaa jabaatti, yaan ollaafuu bishaan hin qixxu, yaan ilmoo mataa qaafiraa maa lafaa na fuute, mee lafti isin haa lixxu. Dugdi isin isii haa galabbatu. Ani arge nan qala isii amma. Dhugaa rabbii na galaafatte. Duun lafatti illee hafee bowaa oole yoo gaafa sana. Nan du'e bar, lubbu nan du'e. Hin jiru bar, lubbu hin jiru, laalme laalme, dachee biyya Afrikaati irra hin jiru kan akka kanaa. Rifeensa waan kee akkas goggodhuu eegalaa, rifeensa kiyya na nyaatu eegalee na dhisime. Si laale gaa godhuun sitti dabarfachuuf ta'a, baay'ina irraa amma baay'ee sitti darbaa kun namatti dabarfachuuf. Lakkiin itti dabarfatini. Lakkiin itti dabarfatini. Kun bashitaadha, intala laaddafa. Dhugaa rabbii rakkadhee bara.